Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, welcome back to my channel. Video kiyyaadhaatiin mallattoolee dhiira jireenya kan kee keessaa luqqisuudha qabdu sitti muudha deema. Look, yeroo tokko nama tokko hangamiyyuu jaalattu kan si biraa deemu caala yoo si bira ture heddummeessee si miidha waan ta'eef murteessuun dirqama. Addunyaa kanarra yeroo tokko qofa jiraanna. Takkitti jiraannu tana ammoo nama nu hin jaalanneef, nama bakka nuuf hin qabneef umrii keenya guutuu iraaraa dabarsuu hin qabnu. So nama jireenya kan kee keessaa luqqisuudha qabdu sitti muudha deema jechuudha. San dura garuu namoonni maatii akkoo taatan viidiyoon kun namoota baay'ee biraa akka gahu laayik gochuudhaan eegala. Namoonni haaraa taatan maatii akkoo inspire ta'uudhaan dabalamaa isiniin jedhaa ceesisa booda deebina. By the way, ani relationshipin jaalalaa diigamuu qaba jedhee nama amanuu miti. Haga jireenya kiyya jettee itti seentetti haga xumura humna kan keetitti jaalala kan keetiif faayit gochuun dirqama. Garuu yeroo tokko rakkoon furmaata hin qabne dhibeen dawaa hin qabne hin dhabamu. Fakkeenya sii kenna. Shamara takka harma isii irratti dhibeen kaansarii yoo irratti bahee fi dhibeen sun adadaan qaama isiitti tamsa'aa jira yoo ta'e doktorri maal godha? Harma san irraa mura. Maaliif? Qaama isii lubbuu isii seef gochuudhaaf dirqama harmi sun irraa muramuudha qaba. Akkasuma jechuudha. Nama kana faana turuu kan keetiin faayidaa isaarra miidhama kan keetu caala yoo ta'e you have to decide obboleettiiti. So mallattoolee kana sitti himaa qalbiidhaan na caqasi. Tokkoffaa dhiira si bira taa'ee jabummaa shamarran biraas irratti haasa'u. Kuni baay'ee obboleewwanti tuffiidha. Akka nama gad aantuutti si ilaalu, akka ati homaa gochuu hin dandeenyetti si laakka'u. Si bira taa'ee ebalu bara akkasii ebalu bara akkana keessattuu jaalallee isaa kan duraanii maqaa dha'ee isiin bara akkas turte isiin bara akkanaan si caalti beekumsaan bareedaan humnaan waa hunda keessattuu shamarran biraa fakkeenya sirratti fudhata ati akka isaanii gadi taatetti yeroo hunda namni sitti himu nama tuffii sii qabu nama mooraalii kan kee cabsuudhaaf deemu haga feete osoo ati cimtuu taate ciminni kan keetti mul'atu yeroo hundaa ija isaa biratti ati dadhabduudha. Lammaffaa dhiira gurra kan keeratti bilbila cufu. Look, wanti akkanaa kun darbee mudachuu danda'a. Yeroo tokko sitti aarsiteeni miira keessa seenee ta'uu danda'a. Garuu dhiira yeroo hunda yaada ofii dubbatee yaada kan keessin fixachiifne. Wanti tokko si'ii dubbachuudhaaf taatu sirratti cufu imagine. Namoonni dhiironni tokko waan akkanaa kana akka olaantummaatti ilaalu. Waan ofiifiitii dubbatee waan ati dubbachuudha barbaaddu san yeroo sirratti cufu akka waan inni sirra olaanaa ta'eetitti akka waan aangootitti fudhatuudhaaf yaala. Tuffii gad-aantummaa xiqqeennatti nama laalu. So dhiira akkanatti irra deddeebi'ee yaada kan keessin fixachiifne yeroo barbaade sii bilbilee yeroo barbaade gurra kan keeratti sirratti cufu obsa baay'ee hin qabaatiniif. Sadaffaa dhiira waan lubbuun isaa feete dalagee gaafa ati maaliif akkas goota jettee isa gaafattu mirga kiyya maaltu si galche siin jedhu. Look, dhiirri akkanaa kun akka ati heddummeessitee isa jaalattu mirkaneeffateetiin hin jira. Waan fedhe yoo si godhe, yoo bilbila sirra cufe, yoo si arrabse, yoo si tume, yoo si xiqqeeffate, isa dhiiftee garaa murattee eessayyuu akka ati deemuu hin dandeenye mirkaneeffatee jira. Kanaafuu akka fedhetti ol si garagalchaa, gas si garagalchaa si faana jiraata. Look obboleettiiti. Gaafa inni siin galchu siin jedhe. Egaa wanti si galchu egaa hin jiraanne nama kana biraa maal godhatta reeti? Bakka siin galchine maal godhatta? Look, waan sanarratti si hin galchu taanaan shamarri biraa kan isii galchu, kan rakkoon sun isii ilaallatu, kan dhimmi sun isii barbaadu jirti jechuudha. Bakka ittiin barbaachifnee fi nama sin barbaanne biratti dirqamaan madaqxee hin jiraatin. Look, namni ati jaalattu mucaa san qofa ta'uu danda'a. Garuu ammoo namoonni biroo kan hedduu si jaalatanii fi bakka siif qaban si barbaadan hedduutu jiru. Kanaafuu ija kan kee baniitii naannawa kan kee mil'achuudhaaf yaali. Arfaffaa. Nama waan ati dhiisi jetteen irra deddeebisee dalagu. Nama dogongora isaarraa hin baranne. Look obboleettiiti. Dhiifamnis daangaa qaba. Nama tokko waan tokkorraa fagaadhu jetteeni borus achumatti deebi'ee. Iftaanis achumatti deebi'ee dogongora san dalagaa akkasumatti jiraata taanaan namni kun jijjiiramuudhaaf fedhan qabu. Nama jijjiiramuudhaaf fedhan qabne umrii kan kee dhiibaa jiraaturra murteessuun yeroo tokko dirqama. Kanaffaa nama dogongora isaan amanne. Look, addunyaa kanarratti namni hin dogongorre hin jiru. Garuu dogongora ofii beekanii dhiifama nama gaafachuun hayyummaadha. Beekumsa gamnummaadha. Dhiironni tokko garuu haga fedhe waan ati ijaan agartu tokko balleessee siif amanuudhaaf hayyamamaa miti.
Indom as deebisee sitti aaraayu. Akka dogongoreen beekaa bar. Siif amanuudhaaf hayyamamaa miti. Ka inni balleessetti ati deebiftee indoo dhiifama isa gaafatta. Indoo as garagalee maaf na gaafatte iyyuu siin jira. Dhiira gonkumaa dogongora isaa fudhachuun barbaanne. Dhiirri akkanaa gonkuma illee hin jijjiiramu. Kos nama dogongora isaa beekee fudhatetu dogongora isaa irraa barata. Wanti kun badii ta'uu isaatu yoo ittiin amanne akkamitti irraa deebi'a? Lok nama badii isaa irraa of sirreessuudhaaf ayyamamaan taane ati dursiitii biraa kuti. Jaaffaa nama carraa argame hundatti yoo barbaadde deemuu dandeessaa asiin jedhu. Bar namni kun afaan bayeetiin narraa deemii siin jechuu jira. Siif galaan jiru malee. Lok yeroo jaalalaan qabamnu sammuudha dhiifnee onneedhaan hoogganamna. Namni onneedhaan hoogganamu ammoo wanti kun dogongora, wanti kun sirriidha jedhee madaalchisuudhaaf hedduu takka isa dhiba. Si jechuun nama rakkoo kana keessa jiru. Waan inni godhaa jiru kun sirriidha miti jettee murteessuudhaaf hedduu rakkattee jirta. Ani sitti muu deema. Dhiirri carraa argame hundatti yoo barbaadde deemuu dandeessaa jedhee sodaachisu gaafa tokko ofii isaatiin deemuun isaa waan hin olleef osoo inni hin deemin ati dursiitii biraa deemi. Torbaffaa dhiira yeroo ofii fedhe qofatti si argu. Yeroo ofii fedhe qofatti siif bilbilu. Sa'aatii ati isa barbaadutti yeroo hundaa biiziidhaa asiin jiru. Luka obboleettiiti. Dhiirri tokko onneerraa si jaalate taanaan hanga fedhe biizii yoo ta'e daqiiqaa takkitti sekondii takkitti siif taatu hin dhabu. Siif jecha osoo hin taane ofiitiif jecha siif bilbila akkasuma si dubbisa. 8ffaa dhiira badii ati waggaa meeqaan dura dareedde sitti kaasaa isaan si madeessuudhaaf yaalu. Lok ati badii tokko daladdee turte haa jennu. Isaan immoo beeytee dhiifama gaafattee jirta yoo ta'e wanti sun irra deddeebi'ee ka'uun isaa wal miidhuu fi wal madeessuuf yoo hin taane faayidaa biraan qabu. Dhiirri si miidhuu barbaadu garuu dogongora isaa 100 kan kaleessaaf hadha dalagaa jiru san dhiisee dogongora kan kee takkitti waggaa meeqaan dura ati dalayde isiisan sitti kaasaa madaa kan kee si tuttuquudhaaf hamtuu si godhuudhaaf uf sirreessuu dhabaaf badummaa kan kee haasa'uudhaaf yaalu. Dhiirri akkanaa kun of jaalataadha. Ulaa ofii guddaa san cufuurraa qaawwa kan kee xiqqishu santu itti mul'ata. 9ffaa fi inni xumuraa dhiira maatii keetiif kabajaa hin qabne. Qabxii kana irra deddeebisee isinitti meetiin hin jira. Ammas irra siif deebi'a. Obboleettitiyya dhiira maatii kan keetiif kabajaa hin qabne wajjin halkan takka hin dabarsin. Lok akkuma wal jaalachuun jirtu wal loluunis dhufuu dandeetti. Gaafa san bakka deemtu hin qabdu. Akkasuma inninu gaafa ati maatii kan keetiin wal loluu kan kee isaaf jecha maatii kan kee irra jettee deemuu kan kee beeke akka fedhetti olii gad daddarbaasi jiraachisa. Maali jennaan eessayyuu deemuu akka hin dandeenye mirkaneeffatee jira. Akkasuma osoo si miidheeyyuu nama itti mattuu hin qabdu. Hunda isaaniitu isaaf jecha irraa dheessitee jirta. Kanaafuu jaalalaaf jettee gatii akkanaa kanan kafalin. So qabxiilee 9 ammasitti hime keessaa at least 7 nama kanarratti argaa jirta taanaan obboleettitiyya. Akka duraa san itti yaadee siin hin jedhu. Maali jennaan dhibeen tokko dawaa hin qabu. So guys video kiyya har'aa akkanarratti hin golabe yaada qabdan komentii irra naaf kaa'a. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan akka inspire subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalama. Akkasuma immoo maatiin akkoo video kana like gochuudhaan namoota baay'ee bira akka gahu taasisan isinin jedha. Akkasuma YouTube chaanaalii amma screen irra isiniif kaa'e kanarratti video garagaraa hojjechuudhaaf deemna waan ta'eef seenaatii subscribe godhaa isinin jedha. Video biraatiin wal agarraa akkasumattuu nagaan naaf tura.